Jawaari fi Abiyyiin keessa kamtu sii caala? Jawaarii kennamu. Jawaartu naa caala. Yaa Waaqayyo eessan na qalaataa jireenyi kun osoo na gube ollaan qoondumtuu qorqorroo addeessa ani maaluman balleessa. Har'oo shan balleessita, boroo shan balleessita, akkamittiin qorqorroo addeessita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumas warroon amantaa biraallee ashamaa harka kun kabajamtoota daldalatarratti ilmaan oromoo hundi keessatti yuutuubii kiyya jalatti illee yuutuubii adinaan tub jalatti na hordofaa turtaniif illee warroon haaraa dhuftanillee akkam jirtuuf baga nagaan dhufta warroon haaraa dhuftan warroon yuutuubii kiyya haaraa taatan subscribe like godhaa koomentii godhaa hin irraanfatinaa akkasuma warroon duraanillee maamila kiyya taatanii yookaan maatii kiyya taatanii waliin turtan waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Akkasuma warroon dhuftan ammallee irra deebiidhaan yuutuubii kiyya adinaan tub subscribe godhaa hedduu isin jaalladha hedduu isin kabaja. Har'a waa biraa qabadhee osoo hin taane isinuma galateeffachuu dhufeef maaliif warroonni subscribe naa gootanii jabeessitanii akkasuma warroonni viidiyoon like gootanii koomentii gootanii jabaadhu abshire naan jettanii jabeessaa turtan hedduu tokko galatoomaa hedduu tokko galatoomaa maal jedhee isin ibsuu hin danda'u galata keessanii. Jawaarii fi Abiyyiin keessa kamtu sii caala? Jawaarii kennamu. Jawaartu naa caala. Maaliif? Jawaarii keessa kenna. Bakka jawaar waa hunda kenna. Abiyyi moo Jawaartu caalaa maaliif? Maaliif maal olii guddateera? Sababa Jawaar Abiyyi hin beekne warra. Na fakkaate akka kiyyetti ani sababa Jawaar Abiyyi hin beekne. Andoo mo'ite inni isa qeequ tokko itti arrabsuun akka paarlaamaa lakkiin tokko. Abiyyi guyyaa san beekamu. Yaa Waaqayyo eessan na qalaataa jireenyi kun osoo na gube ollaan qoondumtuu qorqorroo addeessa ani maaluman balleessa. Har'oo shan balleessita, boroo shan balleessita, akkamittiin qorqorroo addeessita. Rishaniin qorqorroo addeessuu lafarraa si haa balleessu. Suma walitti daddabalu lafatti gad si haa dabalu. An lafatti gad hin dabalamu maddiin keemmoo haa qabalamu. Durumaayyuu na kaffalta isa ranaa garuu gatii kaffalta. Lakkiin isaasaan baay'isinii utuun lafa kanarraa sin kaasin. Fura dubbiin keetiif kan ta'u kan dandeessuudhaan jennaan gowwaan galeeniitiidhaan.